Obboleeyyan maaliif akkana gootan isin? Leesh akkana gootan? Akka ilmootti guddifadhu. Akkamiin ta'an? Hai, arraan tana manni dukkanaa yoo maaltu maal tolaa? Wayi tolaa na hai arra firaa jechuun waliin kaayame maaltu maal ta'e ati firaa jala arma jannata. Hai, suuraa kan tolaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Bona mana? Way gurbaan namaa nama tolaa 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 hai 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 maaltu kana si godhe? Bakka hin jiru. Eessaan jira immoo Way Hararii ay maaltu kana si godhe? Hararii jira, Muddarii jira. Way namaa duute qabmaan ta'a. Eessaan jira? Yaa Rabbi biyya mana akkamiin eenyu akkana si godhe? Eenyu akkana si godhe? Eenyu akkana si godhe? Eessaan jira immoo? Eenyu akkana si godhe? Mana jirta eenyu akkana si godhe? Carcariin jira moo dadariin jira? Eenyu akkana si godhe jee? Way mee ana akkamiin ta'u? Way mee namaan biyyaan bakka way kaameerri darbu jira yaa Rabbi mee laala way mee ana akkamiin ta'u? Way waan namaatu yaa Rabbi yaa akkamiin ta'u way tolaa way mee ana akkamiin ta'u? Way natti hirmadhaa beekina biyya way biyya. Yaa bakka jiru laala. Mee isa jiran? Yaa anti yeroo yaa obboleeyyan maaliif akkana gootan isin? Leesh akkana gootan? Eessaan jiru akkan jiru beeku malee. Mana afumannaan deema. Yallaa! Mana afumannaan deema. Mana afumannaan deema soorii narraan baane. Akka ilmootti guddifadhu. Yaa Rabbi akkamiin ta'an? Shaqaan qabdi yaa Rabbi yaa yaa. Afumannaan deema. Afumannaan deema. Afumannaan deema. Yeroo darooba jira ba. Way way. Haroo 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 haroo. Kutatti kophee uffadha gabbuus. Wuy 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 wuy. Roota qabire. Ay. Wuy yaa Rabbi. Ayyo Mansuur jajjabe siree gaa'ii. Way nama jiraame. Mana na deebisaa nama dhiiraa yammadhaa na geessa. Nama dhiiraa yammadhaa na geessa. Mana deebisi dhiiraan si ama. Nama dhiiraa na yaama. Isaan akkana godhan si ama dhageessu. Nama dhiiraa na yaama. Nama dhiiraa na yaama. Wuy yaa Rabbi hiyyee. Way yaa akkamiin ta'a Rabbi biyya Rabbi biyya mana akkamiin ta'a. Nama dhiiraa na yaama. Yaa narraa. Beeku akkaan godhan. Firaasha sana. Wallahi na boojjifta wallahi wallahi. Bishaan. Narraa. Narraa. Amma wayyootee afaan akkam. Afaan yoo jedhamu wayyaadha. Abujjarri abujjarri abujjuma mana qaarra raayyaa wajjiruma. Mana si qofaan namni nama shaqqaa seenee. Way waa sinaan bifne bari yaabbama. Way sinaan bifne sinaan bifne. Waalaikum salaam. Eenyu? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum Akka wayyoota. Nyaaba wajjuma mee fakka. Awa lubbuun baatee awa. Kottaa. Akkam islaama. Kottaa mee. Awo miidhe. Alhamdulillah wayya alhamdulillah. Awa gurbaa kiyya guyyaa nagaa hedduu silaa achii kuttee Awo iyyuu ammas. Wayya wayya. Awa wayyoota. Gisee guyyaa keenya wallahi rifaatu nuti nama eeta. Wayyeetee hafu. Wayyeetitu ammas. Wayya wayya. Bara kuma irra daawwatetti gisee achii kaalee mana hamaa Mee dhalli fayyaa fayyaadha tattataa tattataa. Mana sun meedha sumaa dhufne. Baga dhuftan baga dhuftan aariin jiraachuun gaariidha. Allah magan. Silaa guyyaa jiraattanii dilluuf waan mudatu. Awa silaa dubarri kunuunti rakkoon hin jirtu. Tattaayyalee. Namni si bira jiru immoo eeggusan. Na ol qabi kottu. Mee ol qabi ol qabi deebi'u. Isuma na ol qabdu dhiiseeti bira. Ol jeetiin isin hojii asoo eeguu dhuftan. Wal mataa adda addaa dhoose. Sakka misirra wayyaa tola. Akkuma sirra. Wayi namtisan irra. Anumaa asiin gachiise bakka kanaan akkanatti as ciisee gad deebi'e. Miyyoon saniin asiin jirti isiis achumaan na bira taa'u jirti. Bari shaayuma tanaa bar shaayuma bar akkanumatti xiqishoo wanna jeetumaan xiqishoo akkumaan akkana gad jettiin garaa baasee hadheessuu malee akka namaatti illee dalagaa irraa dhufeetumaan asumaan akkana gad ciise. Jechii bahanii na dhufanii samii bahanii na dhufanii mi'awu laal ussee jechumaan dhagaye laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah yaa obboleeyya kiyya nan ajjeesinaan jeen yaa obbo nan ajjeesinaa harka rabbiitiin jiree fi fuuri. Harree alaa bana jirti. An harree alaa banaa jiraattuun beeku an akkumaan dalagaa irraa dhufee dadhabee qaaqna nyaadheetumaan akkanuma gachiise. Bar waa hurxaa suruttaa hin ilaala ammaan tana jiruu takka hin qabu. Qaama guutuu si jafa qanisa. Qaama guutuu na jafa qan. Waa itti hambisanii addi. Itti hambisne. Bakkaan jiruu wallaalee ammaan tana. Duuba sanatti mamta sana hin jirtu as. Yobbisan. Bar bar miyyoo ani bar hin jaaladhu bar. Ani hin jaaladhu bar. Laata gurbaan mitiyyoo ta'e sanarratti fuudhu deemu banaan tanaan baan ta'u waliin fuutee asitti tanaan baan. Yaa edaan dubbadhe. Obboleettiin teessoo deemte. Obboleettiin tiyya hin jirtu nama dhukkuba jettee laalti dhukkuba kiyya kana yoom dhageessee amma isiin quban qabdu ammaan tana ni bulteen se'a. Waaqa dhuftuun sa'u guyyaa lamaaf akkanaaf hin deebi'u akkana abbootii takka laala maal jettee tuma kuttee beekta. Hayya jeetumaan qajeelchee miyyoo ta'an tafinne tana ati miyyoo sin amanu hoo asiin taa'e jeetuma fidee as kaa'e. Amma fidee as kaa'e miree miyyoo ogguun as kaa'e sami Afti kaasu amma laal kana karaa hin sossoon dandeenya mataa. Kana qaama kana haa dubbatu kan kun. Na uranii bara. Na uranii. Mana kumaati beekamsi baasan. Mana himaa kun reefuun tana ogummaa akkuma an bar nama kanaan dhageessee isaan dhageesse isaan beekee bor. Bara mana dararaatiin jira hafuuraan dhufee yookaan dhufee tanaan na hime ollaadha wayis raafnaa sila. Meeyaa wabiin ta'u tanaas. Taskaraa isaa mul'isanii amma kun hoggaa amma dhaqee wajjin walumaan dhabnee waa Yaa baanaa fi abbaa mama tokkotu geessu kute bannamaa qe'ee kanatti hin agarre. Namaa qe'ee kanatti hin agarre hin jirtu. Namni tokko irra dhiisa kan dhugooni. Waan mi'aawu waan mi'aawu Dhugi dhugi gama dhugdaadha. Yaa irra dhiisa. Laa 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 laa. Kalas kalas. Hanga kana. Waan sukkara qabu hin danda'u. Dhiiga sirraa biyya kanaaf jawaadha dhugi. Inni alaa dirqama. Jawaa xiqqii dhugi dhugi jawaa. Bara waa malee gaddabarsuu hin danda'u bara. Jawaa rabbi si haa godhu. Jawaa si Bishaan qabaani. irraa irra buusa malee barna nam finnee irraan tanaa barra. Dirqama Yaa deemuu godhu waan hin Ati eessa kutte? Ati eessa kutte? Ati eessa kutte? An asumaan Namni silaa oguu laal namni qeedhaa dhabamuun silaa laal manguddoo illee tokko jiraachuun bareedaadha. Adawwi qabdaati sanuu. Sanuu adawwiidhaan qaba. Biyyoon sana akkaan itti deemu jiruun anaaf rabbi tokkichaan beekadhu waan inni keessa jiru jechuudha. Akka ilma namaa tokkotti. Arrabaan kanaan narra gayaa gurbaan san tana naa qabaa jee iyyaan nee jechuudha. Wanti namni mudatti. Gorsa namaa taate beekte. Wanti hundi irraa gorsa namaa taate laa. Annumaan dhugaa. Dirqama dhugdaati. Ani isaatu dhufee kan ijoollee isaatiif ijaartii isaa. Naan booy abu siyaasni mana qabdi. Bara meeqa danda'u jiru. Akkana dhufee irraatti nama taa'u jettanii gadi hin Yaa bomboo. Hin boo'in hin boo'in. Boochaan rukutii jiraatu. Rabbi si alaafu si yaa isaan sana isa kutan yaa boo. Amma haa isaan tumanii Ambar bakka kana nama kana akkuma dhageesse eenyu na dhufee dura eenyu na dhufee na fuudheesi. Naafi si dhufee bara si dhufneetiin. Eenyu dura ulaa bane? Anaa jira dhufe. Asii biraa nyaamee kuteeme kunoo kanuma addi gachiisu. Yaa addee bara roggaa isin nyaamtu na qofaa mana roggaa isin nyaamtu kunoo isuma baftee. Antuma biratti na dhiibee mere. Ogguun dhufu kunoo ifaan lifiidha. Dhallaanoo adda kaaniitiin ifaa hunda dhaamsanii kutan. Kutan isaan wallaahi. Intala fudhatanii adda kaanii kaanii kutanii mere. Gachiisne gachiisne. Manumatti hin ta'a. Yaa mee isaan sana eessa fuudhan? Isaan bakka kana kutanii beekaa an bar. Annan bar ifaan dukkanaa bara guna cafaqaniis ifaan dhadhaamsanii na tuman. Ifaan dhaamaadha. Aboo isin eenyu fuula keessan isin baruudhaaf ragaadhaaf. Eega akkaan isin argee egaa isin hojii dubbadhu isin eenyuun jeen. Maal nu baruu barbaaddaa? Ati ka mana dhufee maarree jee nu tumee maarree godhee miti mee jaartiin teenyoo aboo jaartiin teessan ni jirti. Akka aadaatti fi sharee walirraa fudhanna isiniin jee ana jannoo isii jala deemeetiin dhufe. Wannin ifii kiyyaan taateen wannin ani isin godhe hin jiru. Naa obsaadhaa ni jirti isinis kunoo gandoollaa kanatti cukuttee nama laalu kuttellee hin jeen haboosii biratti cukutte hin jenneen akka isiin achitti guyyaa lamaa sadii ooluu deemtullee ittiin ibsine. Amma dhufti isinittiin himaan jeen gaa niin sardame gaa na qaban. Mukni isaan deemaa akka akkanaati uummanni uummata laal iyyaara laal iyyaara ajaa'ibaati. Mismaara kana muka deemanii kan Doguma si argate yaa'u. Sultaan dubbadha. Mismaara kana muka baxxaa akkanaa kanaan deeman. Asii mismaara itti guutanii itti guutaniiti laal shak shak mana godhan mataa kanatti awwaana na jeesinaan jeen ilmaan hin guddifadha nama ilmaan guddifatooni. Akkasi gaa dhufanii akkasi gaa nama kana asii na fuudhee boodarra akka kana na godhanii akka kanaan harkatti eesan beeku. Duuba akkas taatee mana dartee irra dhaabda sunoome. Intala fudhatanii kutan. Edaan An beekaa. fudhatanii kutanii hin beeku ani. Obboleettii isaanii fide ji. Isiin fide. Sababa akkamitti intala sana fudhachuu danda'anii sababa akkamitti dhaabdeeti. Isa tumanii tuqa. Isa tumanii fudhatanii. Sababni hoo? Sababaa jira gaa. Sababa moo? Ewa. Sababa obboleettii isaa irratti inni laa isii tana laallate. Hayyee. Isiin ittiin heerumeette. Hayyee. Isiin tun amma obboleettii isaa kana manaa baafte. Hayyee. Tunis obboleettii. Haadha ilmaanii obboleettiin Haadha isaa. ilmaanii gubbaa ilaala. Akkamitti obboleettii tiyya manaa baaftaan? Hayyee. Giseen kan isaan lachuu waliin fuudhee fidee. Lukki lukki. Fidee yookiin mana kana dhaqe. Edaa ammaan tana isaan isii hunda hidhanii harka dudubatti hidhanii intala dhalaati jee intala dhalaati jee irraa huccuu hunda irraa qayyaree hongoo itti kanne amma dhufee na gaafate akkanan jeeni mire. Falmattee beekte akkasuma. Intalti akkasumaanuu akkana qiyaamaa buufte. Ani intalti tun mana kana waan takka buufte ante hin beekne hin jeene akkasuma. Ani bira kaa'e haasoma jiranii mire. Hai maanii hin jaarre ankeetiin biraa dumaashii biratti cukutere. Kunoo gidee dhufu intalti ifaan cillimi isa addaatee jiru. Akkuma haalikaa isin baay'ee silaa akka isiitti isin ajjeesuufi. Najjeesanii lubbuu irraa baasanii silaa Rakkoo gabaasanii. uummata guddaa si baase yaa. Lubbuun tee lubbuun tee nafne intalti nafne. Raajii osoo Amma haasanii. intaluma san silaa Raajii osoo haasanii. Raajiis na kaasanii. Maal si kanan dawaa? Amma Dawaa warra waliif qabanii Mee baasee yaa Jabeessi raajii saniis waraqaa achirratti waan baaftees. Kunis farmaasii irraa itti bitadhu jedhanii kanaas haakama guddaa itti deemnaan jedhanii Waraqaan waan sabaatii miti haa. Bare nan bifu. kanaas itti deebitee naan jedhanii Kanaaf nama guddaa. haakama Yaa nafne wallaahi. guddaa namarra godhatee dubbatu Maallaqa illee ilaali. Meeqa si gaafatan seeta? Wallaahi maallaqa guddaa. Bare nan bifne alee. Kun shatta. Yaaddee wallaahi irraa namni sammuu mataa si urachuu Kiniina xaanaa ana namni. Bare na galtu wayii dastaa kana. Shuroophillee Kana kennanii meeshuma isaan guuran lala warra jarree mataa itti na dhoosee irra. Gubbaa wallahi manni sitti namni hin deebiin. Haati waan Namni itti galma ayyaa hin deebiin. Meeshaa. Walitti haftee yaa. Walaa kaniina an kana haasanii hin beeka. Yaa yeroo bar laallatanii dhuma dhufanii wallaahi mana jiru. Sombaas cite maal naan jedhe sombuun tabbisee hojjanii Laa ilaaha illallah. wanna irra deemanii akka nama buuti cafa kun irra Amma deemanii. intaluma san beekas malee hin taane. Intaluma san intala intaluma san Tunis milmeedha. intaluma sanidha. Hiraata booda galgaluu takka takka dirattaa naan jedhaniiti. Waasira an kaatti gad deemee naquu danda'u malee. Doktora manatti silkii dawwali galgala irraa musaada gargaarsan kan miilaa si goona. Haasi kafalte hun hojii si guddate. Dhufneeti akkasii gaa galgala irraa mana si dirraa naan jedhan. Akkasitti ammaan tana jechuudha. Galgala irraa alhamdulillah yaa rabbii kiyya gaayyee tan na quubsite ulees na yaa rabbii kiyya ulees na quubsite garaas na quubsite hayyee. Sumaan shakkara gaazexeessu isa shakkaru isa jala bara waan inni fide. Aamin jedhanii tun fudhachuudha malee hamtuu fiduus Yaa toltuu fiduus yaa rabbi sumarraa. Amma bara kana ni jabeessa. Bar bishaan midhaan keetumaa ta'e irra bishaan maaf midhaan keetumaa. Waan isaan nu godhan bara. Maaf bitatee amma Ani viidiyoo illee silaa amma viidiyoo ragaa illee qabu jechuudha akka isaan na godhan sana. Ollaan isaa ollaan hin jirre ilaalanii dhufan. Bar waqtan qaxii jechii baanii samii bu'anii bar an takkaa muziibaa akka irraan tana argeen beeku. Warra dhuma haaliqaa si baase. Adda gaddaa akka si ganaa keessa seenee. Mee ammaan tanayyee amma Ana rabbi keessa si baasee. Rabbi keenya rabbi lubbuu na baase. Lubbuu si baasee ganaa keessatti deemtee gaddaa akkasii. Duuba mee bakka dubbii mee akka hin jedhe Fudhatan isiis kara. Isii fudhatanii Eewwa. hayyee amma teenya tana naa hiikiin jaamu. Tanaa rakkoo ammaa. Haadha Ilmaan ilmaanii. lama qabdi. Maali bine akkana isa godhee isa hin fuudhee hin dhiisu. Ani Haadha ilmaanii booda isiis akkasuma godhaa beekama. Booda isiis akkasuma Isiin tun beektu akkana na godhaa. Booda isiin akkana na godha awwanni ammaan tana lolee akkana fannifamee ce'ee as butee isiillee akka obboleettiitti bira fidee miyyoo jeetiin edoo gorsee miyyoo feetu suutii feetu Dubaayin si oofa bakka ati barbaadde. Isiidhaan gorsi jeen afaan kiyyaan itti himne. Itti himi miyyoo tana irraa qajeelchiin jeen. Akkasitti abadan ashadu billaa muraa mataa kiyyaatii yoon isa dhabe malee hin jiraadhu jette miyyoon. Qiyaamaan godhattee dhageesse. Zabana qiyaamaatti raansa. Alaamaa qiyaamaatiin dhiyaate waan kaa amma kaa inni san tana raana hin beekta irraan tana dhufee akkanatti jazaa kiyya kan nama tameeqa isa gargaaree ijoollee tana akka gurguddattee as geessu waliin godhe. Nuti yataamaadhaati abbaa fi haati keenya hin jirtu ani irra gargaaree waa meeqaan asiin geenni jazaa kiyya akkana jedhee harkarra naa baase. Booyyaa tala. Booyyi. Jazaa ilma namaarraa silaa jazaa eeggatan beekama kummarraa eeggatan. Boochaan boochisi yaa tola. Mee makaddaa kan hagachiisu dumaashime. Ifiitu dhiigaa qabu. Tana biraa gadi ciisu waan tuumaan keessaa kute malee osoo Sotti yaabannaa. Hanguma tolaa hojjettee barraa rabbiin si baase silaatee hamtu hojjettee tuttee bara. Waan silaa hamtuu hojjettee lafaa qabaattee hojii isaanii keessatti illee waan gaarii malee waan hamtuu yaadeen beeku. Garuu jazaan namaa dhiisi waa akkanatti nafu jazaan namaa rabbumaa Rabbi kafalama. namaa hin kafalan. Obboleettii deeggartees waa takka hin yaadin. Kanaatiin sammuun sin An amma isiidhaas an duraan hundatti dhala nama namtu sumarraa harka harka dhaayii karaa tokko harka dhaayin jechuun jiraanii beektaa. Waa takka illee marsiin an deebisne jechuu isiinis. Hin Amma deebisneeni. akkana si goote isiin tun gaafa isa sanii galte kam taate? Isa jeerta. Gaafas akkasittiin qaanyii tiyyaraa akkasilaarra ilmaan kiyya biraa kutee isaatii akkanattiin nyaadhame'a. Isiin sanni galtee ajaa'ibsa isiitiin beeree goolirra fa'i. Yaa boonaa isin jeeti. Waa hamtuun dubbatin. Obboleettii teetee Waa hamtuun dubbadhu bara amma if argee bara. Inni har'a dhufee situ meemi. Jalaa gali dubbii tana. Yoo isaan dhufanii si barbaadatan amma ofirraa dhooki ganaa. Marabbaa. Laal an dhugumaa sitti hima. Ofirraa dhooki isaan. Marabbaa. Yoo dhufanii si barbaadan ofirraa dhooki. Mana keessatti dhufnaa moo? Bo'aatis wayi biraa duute. Ambarta silaa dhimma kiyyaa ta'e. Eewwa. Silaa ta dhimma kiyyaa ta'e asiin beetiin achi itti deebi'ee asitti itti qollofee Akkasi. akkaan godhuun beekaa jechuudha. Akkasi jechuudha. Garuu bursuusa keessa anaa jiru anaa lafa ciisu jiru beekamu nama rafe jechuun nama du'e. Nama du'e si rafa jiru namni lafa nama du'e. Nama rafe jechuun du'aadha. Dhiirti faan akkamitti lafa nama dho'itu dhuftee? Lafa mataa kiyya dirqii maddaan na godhan. Wanta gussee harkatanii bar. Mee gurbaa wajji argatte dhuftee Ollaan hin jiru jedhanii si harkatan. Egaa. Bar heey hoo yeey jeetiin namallee yameef cinaa dhabee. Namni eessa ani si asiin dhufne hoggaan dhufsanu ichi gadiin jira fiigichaanii maaltu maal ta'e jee hoggaan fiigaa dhufu kunuun suma habaxala deema gare. Isaan ta'uu kitti naa galte. Bari ni laal. Isaan ta'uu kitti naa galte. Oguma biyyoodhaan. Atumaan fi kottu maarree taatee baate si hidhanii si jeessanii si maarree si godhanii oguma jedhanii xiqqishoo qaxabiin na keessa dhufte achi dura dukkanaa miilaftii Sunis waliin hin galu. dubbattu. Ittuma maramtee oguu laalu osoo namtonni dura hogalaa fi dhiitichaa fi waan na burjaajeessan. Dhalaa tana amanuun Dhalaan diina diina gurraacha dhalaan. dhugaa. Wallahi Wajji dhaloota wajji gangaloota irraa yaada jedhan dhalaan diina duraanuu. Obboleessa jaarsi jaalatti. Obboleessa jaarsi jaalatte amma teenyummaan tuttanii narra akkanatti an du'eetu. Haya boru harka darbitee yoo galte bara shakkiin qabaa war yoo. Walaa shakkite gaa dirqama. Tanaas shakkisiise. Isinis aaliin baganaa dhuftanii naa jiraadhaadha. Bar dhufne aboo nuti ahmad aynees hidhamnee dhiiroo ni du'eemu. Dhiiroo lubbuun jira. Ani nama keessi naa gartee hoo. Afaan dalagaa irraa hin dhufee. Lubbuun waan jira isin aaliin naa jiraachuun waan guddaadha. Ee mana guyyaa. Tajaajila isaa jabaadhu mee ammoo waan biraa Bara dhiisaa. ammaan tana ni fayyaa. Yaa boo dhiiga mataarraa yaasan rabbi si yaa fayyusu isa kana yaa boo du'aamaan si godha. Ammoo waan nan dura tajaajiluma isaa fi tajaajiluma isaa jabaadhu. Guutuu biyya jabeessite maanqaan anna bakka Nama itti jedhama alhamdulillah. Garuu isii irraa hin kafalaa irraa hin kafalaa. La akkana ta'e jireenya. Ammaa mitiiti. Haa fuula rabbuma isa saddabutti itti dhufanii laakiin gara bira rafin. Garuu Amma ganaa bar waa meeqaan adda waa shaniin adda ganaa baafama. qofatti illee beeku gisee karaa deemtu illee beeku. Ifiin eegu eegumsa jabaan godha. Ifiin eegu. Wannan namoota irraa shakkinee kana godheemi. Firfiraan shakkii dhufanuu jee yaadne guyyaa lamaan mana guyyaa lamaan baranuu. Abboo kan dawwaltee yaamti biyyi toltee telefoonaa jira dawwaltee si yaamte. Ani isuma sanuu shakkee wadhiinu isumaatu. Isumaa yaamte. Isin jaameen qaana kan taasisan maal maal dhufin jarri himaa hin dandeenye. Bara bara waan ajaa'iba bara hiccitii mana kaadheetu mana iddoon sen talmaa si nagabbasaa sedduu. Akkas isii malee hin silaa isii dawwalee yaamte telefoonii tolee jira biyyi. Namni mana hin jiruuti kota ajjeesaa Telefoona isaatiin ni dawwalta. Maan dawwale dawwaltee jira qamaa yaa'itti. Yaaqii maaliif neene? Ahoodhiisi Ati bara. waa'ee kana ammoo booda keessaa bahi tajaajiluma isaatti yaaddu maashii jabaadhuuti. Jajjabeessi jajjabeessi. Yaa boo rabbi si yaa Hanqaana nitillee tanarraa ka'u. Amma na qaada. Walumaan jiru inshallah. Seetu irra jabaata bara mana qaada. Dawaa kanaas Tartiiba akka dawaa tana nyaatu godhu. Amma asuma qaada qaada. Asuma qaada qaada. Yoon irra garagalee. Inni tumsita. Dawaa jedhuu dirree itti haanne laata. Wanti sana baatti ni jira biyya sana Akka mitaan tannee du'a. Mee burtukaana madaa. Waan akka duroobii fi kaniina kanaa. Kana keessaa naqan ilaa kun qabantaa fi jani. Kasaan baay'ee qaba. Gurba. Laalaa nyaata nyaatee duujaree. Nyaati nyaatee bitaniis. Yaa boo. Nyaati dura duyda. Ayyee. Kanallee maali miti ayyaa kaniina nyaata booda. Takka tun kana duuba. Eewwa. Kalaas. Adawaa rabbi si haa godhu yaa. Amiin amiin amiin. Roota rabbi si haa godhu illee dhufnee si laala inshallah yeeti. Ayyee deebitanii garaa kan qaban. Isin moota qabana dhiiseetiin dhufe. Ayyee. Bas kalaas kaa deebinee si laala inshallah. Ayyee gaa. Ammoo kana ifee. Ayyee ayyee duman teessanii. Miittattee ni Bara dhufa. ammoo Musee baa gisee nu dura tichii baate wayi mana nu jedhe kama dhufne. Ol yaa dhufe immoo ijoollee isa manatti dhufee dhufe. Isinillee dararee ayyee qaamai. Yeroo lubbuun keessuma jiraanne. Dumaasumaan na hime hafuuraan mana dalagaa fi dhufee guyyaa Mustafaa deemu. Galatoomaa galatoomaa aniin jiraachuun bareeda. Baga dhuftanii naa jira. Baga naa jiraattan arrallee naa jiraadhaa borullee naaf jiraadhaa. Ee wallahi. Horaa bulaa deebanaa naaf. Naaf jiraadhaa nuti lammii wal malee maal qabnaa Amiin miti. amiin amiin. Atillee rabbi si haa fayyisee. Maal jedhan? Ayyaan qaba jechuun hin doosgattu. Laalaa dhufee. Allah sayyee nagaa Ati kanneen nama lafaa akka tartiibaan nyaatu godhe. Qoonqoo dura kanneen ati kanneen. Tamam, mee nagee angala. Yalla.